السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرت خور دوتتم برسا ورمواب الحمد لله أن نجاكوتي نجاني كي يكنجار الله كان كوجادا بك جرتني سناجسو إجا خور دوتتم تيا فيديو رهن كيستي أكمان نعند بريهم فيسبوك رت سينما تسي حالا واتساب رت نموتا إجتين إتياس نتوكو كنا مجتين تاس نتوكو وصو نم تقولين هم بينه حالا هايدي كونه فايدة من دنيو سنرجع سايجودا يونم له موبايل كأني فوده واتساب له مسجوله ونما ولي برسني يو خلا التاته قرو نما إكتي يوكين نموت إكتي نتياس ونسان حالة تلالو هندن تاني قوم كوما يوتشول يونو هنتهين قوم كوما يونامني برو لالو هندن دو أرجله هندن دو يوتشولا قوم كوما يون كنا فحالا سنة سنرجع ديفا موسرتي كان تهودن دو WhatsApp GB da jechuudha yeroo amma kana eenyumtu WhatsApp GB ni qaba jechuudha yoo qabaatin linkii isaa description YouTube channel kee jalaan isin ka jala download godhachuu dandeessu jechuudha kanaaf na hordofaa jechuudha duraan dursa warroonni hagarraa YouTube channel kee argina akkasuma subscribe godhuu jiraatan akka subscribe nu gootan kabajaan isin gaafanna. Okay, YouTube channel kee argachuudha jechuudha YouTube channel kee sanii galtu bakka search irratti jechuudha barsiisaa Oromoo appitanii barreessu jechuudha. Barsiisaa Oromoo appitanii search gootu jechuudha. Egaa achi booda jechuudha haala kanaan profaayilii keessanii daras kilikni gootanii achi booda haala kanaan maqaa kee jalatti subscribe fayyadamanii gartee irratti kilikni gootu jechuudha. Achi booda gama gargaratti wanti takni baatee irratti kilikni gootu jechuudha. Akka dafee yeroo viidiyoon asirratti YouTube channel kanarratti gadhiifame dafee notification isin bira gahu jechuudha. kanaaf haala kana subscribe gootanii YouTube channel kanarratti na hordofuu dandeessu jechuudha. Viidiyoolee baay'ee asirra jira. Gaafiileen isin gaafattanis baay'ee asirra jira jechuudha. Asirra dhuftanii subscribe gootanii daawwachuu dandeessu, irraa barachuu dandeessu jechuudha. Namoonni baay'een haga irratti subscribe gootanii jirtanii warroonni hin godhanis akka subscribe gootan abdiin qaba. Okay, gara barumsichaa irratti yeroo deebinu jechuudha. WhatsApp keessatti galtanii Okay, booda haala kana jechuudha. Fakkeenyaaf mee Oromoo apps kana yeroo baay'ee mistirii waan itti haasa'uuf isarratti argisiisu. Isarratti sekoondii tokkoof gadi qabdu jechuudha. Egaa achi booda jechuudha harka mirga irratti jechuudha tuqaa tokko ni jirti irratti kilikni gootanii achi booda jechuudha hide ka jennu jira jechuudha irratti kilik akira dhumarratti jechuudha irratti kilikni gootanii egaa achi booda haala kanaan paatarnii nattu jechuudha. Paatarnii bifa barbaadne jechuudha. Fakkeenyaaf ani bifa kanaa filadhuuti. Achi booda as gadiitti next ka jettu irratti kilikni gootanii ammallee confirm godhee jechuudha. Paatarnii isuma silatti nattasan confirm itti nattu jechuudha. Fakkeenyaaf haala kana jechuudha. Achi booda confirm kilik goona jechuudha. Okay, achi booda jechuudha asirratti waa lama isin filachisa jechuudha. Second passport ka jedhamu jechuudha. As gadiitti jechuudha waa lama filannoo kan isin kaa'ee jira jechuudha. Your best friend name ka jedhamu jechuudha. Irratti kilikni gootanii okay. Kun jechuudha maal isin faayida yoo fakkeenyaaf paatarnii san dagatan jechuudha. Forget irratti godhuudhaaf jechuudha. Forget yeroo isin ijoo yoo dagatan jechuudha bakka forget yoo san kilik gootaniiti maqaa filattii asirratti barreessisan barreessu jechuudha. Fakkeenyaaf ani maqaa kanaa filadhuuti maqaa kee kanaa barreessu jechuudha. Barsiisaa Oromoo app achi booda confirm kilik gootu jechuudha. Okay, achi booda kun amma haala kanaa silatti asitti kan jiru jechuudha. Oromoo app santun ture jechuudha. Amma hin gonkumaa hin jiru jechuudha. Haadi ta'e namni gonkumaa hin argu jechuudha. Isin galee gonkumaa jechuudha. Kana biraan amma paatarnii hidhamee jira jechuudha. Namni illee kan argu taate eessatti argamaa yoo ta'e jechuudha. Asirratti jechuudha WhatsApp ni jira jechuudha. Gama gargaratti kan bara kan WhatsApp ni jira. Irratti kilikni gootanii achi booda haala kanaan paatarnii isin gaafata jechuudha. Paatarnii silatti san itti naqxa jechuudha. Oh, kan dagatan taate asirratti kun paatarnii sanoo dagatan bakka forget paatarnii kan jechuun jechuudha. Asirratti kilik gootaniitti maqaa silatti barreessisan barreessu jechuudha. Yoo hin dagatin ammoo haala kanaan bantu jechuudha. Egaa yeroo haala kanaan bantan haala kanaan argattu jechuudha. Isin galee Oromoo app kana fakkeenyaaf ani yeroo baay'ee yaani iccitiin itti haala kanaan dhoofadheetan jira jechuudha. Eenyumtu mobaayila keessan yoo fuudhe bakka kanatti illee inuma shakku jechuudha. Isin galee gonkumaa yoo shakkuu hin danda'u jechuudha. Inis hin argu inis yoo numallee argee kan seenu taate jechuudha. Yoo akkuma abbaa mobaayilaa bakka WhatsApp jechuudha kilik itti galee yoo godhee paatarnii kana hin beeku jechuudha. Paatarnii waan kan hidhameen hin beeku jechuudha. Akka itti hidhameen hin beeku. Forget illee godhuudhaaf maqaa itti hidhameen hin beeku. Gonkumaayyuu hin danda'amu jechuudha. Kanaaf haala kanaan namoota iccitii yeroo baay'ee itti haasoftan
haala kanaan chaatii itti paatarnii gootanii nama san jechuudha aad gootanii haala kanaan fayyadamuu dandeessu jechuudha sagalee ta'ee viidiyoolee walii argitan ta'ee wanta hunda jechuudha haala kanaan aadii gootanii gonkumaa jechuudha gonkuma namni arguu hin danda'u jechuudha kanaaf haala kanaan isiniif gala jeen abdii qaba yoo isiniif hin galin dhiifama gama komitii irratti barreessuu dandeessu jechuudha haga dandeenye isiniif deebifna liinkii aappii waasaaba kana jechuudha waasaabiin kun pilaastorii keessatti argamu jechuudha gonkumaayyuu akkuma beekamu intarneetii keessa kan buufamu liinkii isaa diskiripshinii yuutuub chaanaala kee jalaan isinii kaa viidiyoo kana jalatti jechuudha achi yeroo irratti kilik gootan xawwaalii daawuloodii isiniif ta'a jechuudha waliigalee kanaaf haala kanaan buuftanii banantanii haala kanaan namoota iccitii yookiin dhossaanitti haasoftan haala kanaan fayyadamuu dandeessu jechuudha namni tokkollee osoo isin irratti hin beekne jechuudha egaa hiriyoota tiyya barumsa biraatiin akka walitti deebinutti barumsa kanarraa asitti raawwata viidiyoolee kiyya sheer walii godhuu hin dagatinaa viidiyoo kiyya sheer laayik godha galtooma